فيا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم ورزقكم وعافاكم وكساكم وآواكم. ربي خيسا صداد، ربي خينيا صدانو، الذي خلقكم خا اسن أومه، خيسن رزق، اسن سوره، خفيا اسنت، وعافاكم خنجيا اسن قد خفيا اسنت قام خيسنت، وكساكم خيسن أفسه قلاياتا كبيلدات، وآواكم خيسن قبسيسه بيا نجيا، الذي أرشدكم لصالح دينكم ودنياكم خيسن قجلچه tola diin keeysaniitii fi diinagdee keeysaniitti keeysin qajeelche san sodaadha. ألا وإن التقوى، dhagayaa, sodaa rabbii jechuun لا تتم إلا بشكر نعم الله والرضا بما قسم الله. Hin guutamtu yoo godhii rabbii irratti galata galchite malee. Sodaa rabbii sodaan je'amtu waan harkaa qabdu irratti yoo rabbii kee galatoonfatte malee. أيها الأحبة الكرام، نعيش وإياكم، أنا في سنس ولله، مع خلق عظيم، amala guddaa tokko keessa wajjin jiraanna yeroo gabaabaa hanga khutbaa kana keessatti، من أخلاق الإسلام. من تخلق بهذه الخلق اطمأن قلبه. Namni amala kana amaleeyfate qalbiin isaa ziq jetti، وهدأت نفسه، lubbuun isaanii tasgabbooyti، وسلمت من الحرام جوارحه، humniti isaa haraam irraa nagaya baati namni amala bareedaa kana amaleeyfate. نعيش مع خلق من أخلاق الأنبياء. Ni laalla, wajjiin ni jiraanna yeroo gabaabduu tana keessatti amala ambiyoota irraa ta'e، وسمة من سمات الأتقياء، sifa warra rabbi sodaatu irraa taate، وصفة من صفات أهل الفوز والفلاح، sifa warra milkaawina, warra duniyaa fi aakhira milkaawee wajjin laalla. لو تحلى بها الناس، ilmi namaa sila haala kana faayyate, haala khutbaa keessa qophaa'e kana، لزالت منهم الضغائن والأحقاد، silaa irraa deema hiqdii fi xisdiin, milqanyummaan irraa deemti، وحفت بينهم الألفة والمودة، isaani marsiti nama kana wal maxxanfachuun, wal jaalachuun nama amala kana qabu isaani marsiti jechuudha. إنه خلق القناعة. Inni kun kunoo waan qaban amanfachuudha. القناعة, xiqqoo qabdu amanfachuu. فما أجمل القناعة وما أسعد أهلها. Maaltu akkatti waan qaban, xiqqoo qaban amanfachuu tana maalumaa akka bareeche, maalumaa akkatti nama isiidhaa milkaawaa godhe. القناعة هي الرضا بما قسمه الله وأعطاه. Qanaacaa jechuun waan rabbiin sii kenne takka jaalachuudha, waan rabbiin sii kenne jaalachuudha. هي, qanaacaa jechuun استغناء بالحلال عن الحرام، halaal irraa duroomu, haraam irraa duroomuudha halaaliin, haraam irraa duroomuudha halaaliin. القناعة هي امتلاء القلب بالرضا، qalbii tee jaalala rabbii guutu, waan rabbiin sii kenne jaalachuu guutuudha. Rabbii kee jaalachuu, waan rabbiin sii kenne jaalachuu ammas. وعدم التسخط والشكوى، gizee hunda fitti aartee deemuu dhabu, waa himachaa oolu, nama komii qofa tahuu dhabuudha, nama komii qofa tahuu dhabu. إن المتأمل لأحوال كثير من الناس، namni gallallaalaan jechuudha namarraa، في هذه الدنيا يرى العجب العجاب، waan ajaa'ibaa harka duniyaa tana keessatti، يرى الهموم، يرى الغموم، yaada salphaa fi yaada ulfaataa deemuu hin dandeenyeen kana hunda harka، يرى الأحزان، يرى المشاكل، cinqii adda addaa. Tajidu lwaaxidu minhum, garii ilma namaa kanarraa ni garta, mustaciddan an yuqaatila, ka nama ajjeesuuf qophaa'uu garta, hattaa aqraba annaasi ilayhi, fira isaatiif ka qophaa'u fa garta, numaa'u fira isaa ajjeesuudhaaf ka qophaa'u fa, haadhaa fi abbaa isaa, obboleeyyan isaa, lammii isaa. Min ajli maadha? Mee maaliif? Maaliif ajjechaan dhufte, obboleeyyan? Min ajli haadhihi dunyaa, duniyuma tanaaf. Min ajli amwaali, qabeenyuma arra dhabdee boru rukkattu. Ka arra si harka jiru boru si harka hin jirre. Namni bara bakka bara dheengaddaa jiru barana hin jirre kanaa jecha. Wa min ajli tijaaraati, nigdiif jecha. Wa min ajli al-araadii, wahuma takka tan qalbiin feetu jecha. Kanaaf wal ajjeesuu barbaada. Inna al-muta'ammila, namni gallallaale, gallallaalaan, li ahwaali kathiirin min annaas, amaloota nama baay'eedhaa yoggaa laalu, laa yaraahum, hin arku isaan, yaciishuuna fi haadhihi dunyaa raadiina biqadaa'illaahi wa qadarihi, nama jiraatu hin gartu. Duniyaa tana keessatti qadaa fi qaddara Rabbii jaalataa nama jiraatu hin gartu. Qadaas taatee Rabbiin isa fide kana jaalataadhaa nama jiraatu hin gartu baay'ee namaarraa. Bal yazdaaduuna tasakhuxan calaa qadaa'illaahi wa qadarihi. Inumaa'u dallansuudha ida'atan yoggaa wanni takka itti taate. Ilmoo fuudhuu ta'a, haadha manaa, abbaa manaa dhabuudha ta'a. Jira gaa duniyaa bakka takka dhabuudha taha. Yoggaa qadari Rabbii ka dur murtaawe sun isarra raawwatame ka dallansuu ida'atu garta ilma namaa kana. Laa yakfiihim xa'aamun yashbacuhum, isaaf hin gayu nyaanni gakkutatee bulu hin gayuuf ilma namaa kanaaf. Walaa yurdiihim libaasun yasturuhum, uffanni owraa isaa isa sattare kun ni'maadha bar sila. Owrumatee sattarattee deemuun ni'maadhaami. Kun isaaf hin gahu. Walaa masaakinun takinuhum, manni keessa jiru bobba'ee keessaa galu kun isaaf hin gahu. Walaa maraakibun taxmiluhum, yaabbiin yaabbatee deemu kana hin arku. Bal hum daa'iman, isaan yeroo hundaa'u, fi sakhaxin cala Allaahi azza wa jalla, dallansuma Rabbiitiin jiraatan. Yusbihu ahaduhum wa yumsi saakhixan alaa Rabbi. Tokkoon ilma namaa ganama ni seena, ni bariisifata, ni galgalfata haaluma Rabbi irra dallanaa ta'een. Isaa fi Rabbi jidduun haala numa komatu. Akkana na godhee, hiriyaa tiyyaa gad na dabarsee, waan Rabbiin godheef dila tana hin arku, lakkaa'uun dhaqqabu tana. Wa in ta'udduu ni'matallaahi laa tuhsuuhaa. Godhiin Rabbii silaa hin dhumtuu, hammana jaamtee hin dhumtu silaa. Tana quban qabu inni. Roguma hanqinaa qofa Rabbi isaatti. Yashku rahiima ila alladhii laa yarham. Inumaa'u Rabbii rahmata namaa godhu himata. Gara nama rahmata namaan goonetti. Rabbiin akkana na godhee, akkana na godhee nama bira dhaqee. Laa yaqnac biqaliilin walaa bikathiir. Xiqqoo nama hin fatu, guddoo nama hin fatu. Numa fiiga. Kalladhii ya'kulu walaa yashbac. Nama numa nyaatu kan quufne. Kana ta'a ilmi namaa. Lima, maaliif dhiroo kun? Li'annahu xaamixun bibasarihi daa'iman ilaa man huwa fawqa. Yeroo hunda inni numa laala, zalaalam numa laala, jireenya keessatti garuma nama isaa oliin laala gizee hunda. Dhukkubni badaan kana laala. Jireenya keessatti yeroo hunda garuma nama isaa olii laaluudha kun. Idhaa kaana yaskunu beeytan, yoo mana tokko ka banatee kophaa qulfii isaa banatee keessa bulu yoo arke, yoo qabaate, tayyib, mana tokko ka qulfii banatee ifitti amantummaadhaan keessa bulu yoo qabaate, nadara ilaa man yaskunu qasran, gama laala gara nama fooqii qabu xiqqaa nagayaan keessa bobbee galu kanan arku. وإذا كان يركب دبابا نظر إلى من يركب السيارة. Yoo gaarii qabaate, gaarii farda tokko yoo qabaate, ni laala gara nama makiinaa oofu kana laala. إذا كان يركب سيارة، ilma namaati bara, yoo nama makiinaa haa xiqqaattu haa guddattu ittiin bobbahee galu qabaate, نظر إلى من يركب طائرة، nama xayyaaraan bobbahee galu laala. وهكذا لا يهنئ له عيش. Yeruma takka kunoo akkana qalbiin isaa das isa jettee hin jiraatu ilmi namaa. إلا إذا صار أحسن الناس. Akka inni barbaadu irra gaarii namaa ta'uudha barbaada. Yoo akkas ta'e malee jiraachuu hin barbaadu. Fi kulli shayin, waa hundaanuu tamaam ta'ee akkasi jiraachuu barbaada. Wadhaalika muhaal, obboleeyyan islaamaa. Kun waan maluu miti. Hin malu kun. Idan mal xillu duuba maali? Akkamitti waan kana hiikkanna duuba? Alxillu huwa maa arshadana ilayhi rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Hiikkoon wanni waan kanaan ittiin wal'aanamnu waan ergamaan keenya sallallahu alayhi wasallam irra nu qaceelcheeni kanaan ta'a jechuudha. Alqanaacatu, xiqqoo harkaa qabdu amanfatu. Maallaqaas haa ta'u, fayyaas haa ta'u, beekumsaas haa ta'u, wahuma harkaa qabdu kana amanfattee jiraachuu kana wanni ergamaa Rabbi irra nu qajeelche. Wa amaranaa bihaa, kan itti nu ajaje. Wa callamanaa iyyaahaa qawlan wa ficlan, kan nu barsiise jechaanis gochaanis nu barsiisan. Gochaan mana ergamaa Allaha keessa subhaana sallallahu alaihi wa alihi wasallam baatii 2 guutuu osoo ibiddi manatti hin qabsiifamin, gara baatii sadaffaatti osoo ibiddi manatti hin qabsiifamin jiraannee jetti bara Aishaan, gurraachoo lamaan malee haala waan ittiin jiraannu hin qabneen, bishaanii fi timira malee. Kanaani baatii 3 kan ibiddi mana keenyatti hin qabatin jiraachaa turre. Jochaanis gochaanis akkanatti nu barsiisaa turanii. Aquulu qawlii haadhaa wa astaghfirullaha lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiina min kulli dhanbin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim wal barrul kariim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخوة الإيمان، القناعة amanfannaan waan qaban amanfachuun ijaa gurra harkaa miila jahan qaama keetii kana amanfachuun bar asumarraa kaa bara waa amanfachuun bar qabeenya guddaa seef gootu san ziq jetteetti jiraachuu sanii miti. Wahuma namuu bakkuma jirutti waa amanfachuun an tardaa bimaa qasama Allahu lak jaalachuudha, waan Rabbiin sii qoode jaalachuudha. Min al'ayshi, jiruurraa. Yoggaa akkana jennu, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam kadhachuu nu ajajee jira. Kadhachuun bareedaadha. Yaa Rabbi, narraa jijjiiri, naaf jijjiiri. Akkamirratti? Xiqqoo qabdu jabeeffattee irra kadhachuudha. Waan qabdu amanfachuun. Yoggaa san ati nama tasgabbii qabu taata. Muxma'innal qalbi, nama qalbiin isaa ziqi jettu. Saakinal fu'aadi, kan onneen isaa ititte kana taataati. Radiyyan nafsi, nama lubbuu isaa tan if feffedhu, nama lubbuu isaa if feffedhu taata. Ta'lamu anna al-arzaaqa, ni beeytaa barate wanni ziq jettuuf ni beeyta. Takkaa'u beekuudha qabda anna al-arzaaqa maktuubatun maqsuumatun, rizqiin tun barreeffamtee jirti anaa baatii afurii garaa kiyya keessatti. Wanni jiraadhuun baay'inni umrii tiyyaa gaafa san katabamee jira, beekuudha qabdaati. Maqsuuma, anaaf qoodamee jira, qoodamni kiyya nagayee jira. Naa murtaawaa jira. Halkan Lailatul Qadri san, guyyaa ka waggaa namaa bahu san naa murtaawaa jira jechuudha beekuu qabdaati. Laa taziidu, bololli kee hin ida'u. Walaa tanqus, talisummaan tee sirraa hin hirriftu. Talisummaan tee hin hirriftu. Numa fuuta. Dachii Rabbii tana keessa ni deemta. Fi ardillaahi azza wa jalla tabtagii min fadlillaah duuna an takuuna muqbilan ala duniyaa. Akkitti deemamuu qabu, duniyaa tana keessa rizqii barbaaddachuuf deemuudha qabda. Wabtaghi fiimaa aataaka Allahu daara al-aakhira walaa tansa nasiibaka min ad-duniyaa. Akkana laal. Waan qooda kee beekkachaadhaa deemuu qabda. Dachii Rabbii tana keessa yaa rizqii barbaaddadha. Kana jaami Rabbiin. Amanfachaadhaa. Kanaaf tabtaghi min fadlillaahi duuna an takuuna muqbilan ala ad-duniyaa bikulliyyatik. Qaama kee guutuu, jireenya kee guutuu dinuma tana irratti if gallakkiftee deemuun osoo hafuutuu rizqii barbaaddatta laa. Aakhiraa dagattee duniyaa tana mirgaan qabdee takkaa'u duniyaa qarrinforra ciniintee deemuu kana. Firraa dhiifteeti mizaanaan deemuu qabdaa jechuudha. اعلم أن الله عز وجل أبت حكمته ربي توكتي ogummaan isaa diddee jirti beeki. An yaj'ala al-kamaala li ayyi ahadin kaana namuma tokkoo dhibbaa dhibbatti guutee fi osoo wanni takka duniyaa tanatti irraan irranne nama tokko jiraachisu hikmaan rabbii diddee jirti. Laa hikmaadhaa miti. Dalagaa rabbiiti jechuudha. Tokkoo kennee tokko dhorkachuun akka shakkaru laalu akka sabbaru laaluudha. Hundi ibaadaadha. Warra shakkaree jiraatu nu haa godhu immoo. I'lama anna Allaha ya'muru bil qanaa'ati Rabbiin si ajaja ayyuhal muslim ayyuhatal muslima obboleessa islaamaa obboleettii islaamaa Rabbiin si ajaja an takuuna qunuu'an nama waa amanfatu ta'uudhatti. Qaala subhaanah waman kaana ganiyyan falyasta'fif haala yataamaadha. Eeytaama ollaa jiru gargaaruu keessa Rabbiin suuraa dheeraa keessatti yoggaa dubbatu namni qabeenya harkaa qabu ka yataamaa gargaaru falyasta'fif qabeenya yataamaa sanirraa ifiifuu ni qaba haarraa if qabu je haarraa tiifamu ni qabaa miinni Obboleessa isaa duniyaa san wali qabee biraa deeme ilkee qaratee sababa itti nyaatu barbaadu osoo hin tahin waman kaana ghaniyan namni dureessa ta'e yataamaa gargaaruu barbaadu falyasta'fif irraa haa tiifamu irraa if qabu waman kaana faqiiran namni immoo harka qalleeyyii ta'e yataamaa gargaaruu barbaadu falya'kul bilma'ruuf akka beekametti akka namni yoo isaan saniif yataamaa sanii waa dalage fudhachuu qabu arkachuu qabu sunitti haa arkatuuhi kun ammoo haarraa if qabuu je Allah subhaanahu wa ta'ala madaha ahla alqanaa'a warra waan qabu amanfatu kana rabbiin tokkichi ni faarse samii gubbaadha والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم Warri Madiinaadhaa sun, Ansaarota Madiinaadhaa Rabbiin dubbate, yatabawwa'u, alladhiina yatabawwa'u daara, warreen Madiinaa tana qopheessan lafa tolchanii, muhaajirtoota warra Makkaatiif lafa qopheessanii warreen eegan, wal iimaan, iimaana isaanii qulqulleeffatanii obboleessa seenuu deemu saniif. Warreen akkasi qopheessan Madiinaa min qablihim osoo warri Makkaatti hin dhufin dura min qabli hijratil muhaajiriina ilayhim osoo warri Makkaa isaanitti as hin godaanin dura lafa tolchanii iimaana isaanii qulqulleessan sun yuhibbuuna man haajara ilayhim la qalbi xaliifatanii lafa xaliifatanii eegan nama gama isaanii godaane ni jaalatan walaa yajiduuna fi suduurihim haaja qalbii isaanii keessatti onnee isaanii keessatti hin arkan quudhaa dadhabbii haajatan jechuun quudhaa dadhabbii hin arkan lubbuu isaanii keessatti lafaa tolchaniiti qomaa tolchanii eegan waan ta'eef mimmaa uutuu waan rabbiin isaanii kenne saniif qoma bal'ataniit lafaas bal'atanii isaan jaalatanii eeganiya wayu'thiruuna alaa anfusihim Inumaa'uu wal maraxan, lubbuu ifiirra jara san maraxan. Walaw kaana bihim khasaasa. Quufanii osoo hin ta'in haaluma beelti isaanii jirtutti. Beelti khasaasaa beelti jabduun silaa dabarsanii hin kennine haaluma isaanii jirtutti jara san hin jaalatan. Yaxsabuhumul jaahilu nama qanaa'aa qabu xiqqoo qabu nama amanfatu namni amala isaanii hin beekne. Aljaahilu namni amala isaanii hin beekne isaan san ni seeha aghniyaa. Tujjaarota se'an jechuudha. Isaan wama qabaman anfatan. Waa takka hin qaban ammoo. Xiqqoo qaban qofa anfatan. Abbootii qabeenyaas se'an mina ta'affufi namarraa if qabuudhaaf jecha nama kadhachuu dhabuurraa if qabuudhaaf jecha laa. Nama kadhatuu mannaa du'uurra wayyaaf waan ta'eef warri amala isaanii hin beekne Tujjaarota jedhanii. Ta'rifuhum bisiimaahum. Mallattoo isaaniitiin isaan beeyta jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Laa yas'aluuna annaasa isaan naman kadhatan ilhaafaa. Kadhaa jabdu naman kadhatan isaan. Dhaabbatanii masgida keessatti alatti kan kadhatan Rabbumaa fayyaan qaba jedhaniit amanfatu jechuudha. Haa'ulaa'i hum ahlul qanaa'a. Kunoo warri kun warra Rabbiin murannoo amanfannaa kenneef. Wayaquulu Allahu azza wa jalla man amila saalihan min zakarin aw unthaa. Rabbiin akkana jedha namni gaarii dalagii dhiiraas tahee dhalaa haala Rabbitti amanaa taheen. Falanuhyiyannahu hayaatan xayyiba, amala gaarii, jireenya gaariidha isa jiraachifnaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walanajziyannahum, isaaniifi galata galchina, ajrahum, mindaa isaanii ka duniyaa irra dalagatan san isaaniif galchina, bi ahsani maa kaanuu ya'maluun, irra caalaa waan isaan dalagatanii saniini isaanii galchina. Dalagaan takka 10tti, 700tti, ilaa adcaafin kathiira, isaan yoo xiqqoo sosso'an akkasi galchinaafi jedhe. Atadruuna mal hayaatu xayyiba? Jireenya gaarii jechuun, قال عبد الله بن عباس وعلي بن أبي طالب وحسن البصري رضي الله عنهم أجمعين. عبد الله عباسي في علي بن أبي طالب في حسن البصري زهاني عالما سن أكن جان: حياة طيبة jechuun أن تقنع بما رزقك الله من مال، qabeenya Rabbiin sii kenne amanfachuu. أن تقنع بما رزقك الله من زوجة، haadha manaa bareedduu si bira kaayata fayyaa qabdu tana argachuu. أن تقنع بما رزقك الله من ذرية، ilmaan babbareedoo kanaan si faayuu. بما آتاك الله سبحانه وتعالى، kennaa biraata Rabbiin sii godhe، من مسكن، mana keessa jiraatu، أو مركب أو ملبس أو مطعم. هذه هي القناعة. ارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Waan Rabbiin sii kenne jaaladhu, irra dureessa namaa taataati. غنى النفس jechuun qabeenya qabaachuudhaa miti, waan qabdu amanfachuudha. القناعة كنز لا يفنى. Amanfannaa qabaachuun dilbiin dhumne takka, dilbiin dhumne takka. Kanaaf warra waan qabu amanfatu Rabbi nu haa godhu. ألا صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، فقد أمركم الله بذلك بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.